Akkasi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu, hordoftootaa fi kabajamtoota Roozaattuu hundi keessan. Nagaan kee qilleensa irraan kan dhonne irraa maddi isin haa ga'u isinin jecha. Ijoollee Oromoo martumaan keessan wallahi baay'ee isin jaalladha, baay'ee isin kabaja, osoo amantii fi kutaa hin jenne. Akkasuma ijoollee amantii biraallee ashamaa harka fuunee isinin jecha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, hadhas deebi'eetiin hin jira. Ta'inneetumaan haasa'a, silaafuu bakki olii gadi deddeemullee hin jiru, namnillee hin jiru. Namaan hedduu takkas asitti illee waliin beekuni, kanumaaf hin akkanuma taa'eetiin waa hundaa isiniif haasa'a, isiniif hin dhiyeessaa, waan isin barbaaddan, waan isin na gaafattan jedheetiin yaada. Kanatti aansee gaafii isin yeroo baay'ee gaafii isiniif ta'e na gaafachuu barbaaddanii, gaafii yeroo hedduu komentii barreessitanii, hadha isa dhugaa isa sirrii ta'een isinii deebisuutiin dhufeetiin hin jirti Roozaan jechuudha. Kana taasise osoo gara gaafitti hin tarin dura, hordoftaa fi kabajamtoota kiyya, mana kana follow godha, subscribe godha, subscribe godha. Itti aansuun ammoo isinillee akkuma isinin jedhe ofiiraa godha. As jala seenaa histiin godhina, walitti waanyina, wal guddisaa, wal bira dhaabbadha. Wallahi nuti yoo wal jabeessinee eenyumallee nuti Oromoon miiliyeenaan isinii gadi nama miliyoona meeqaadhaati jechuudha. Wal cinaa dhaabbachuu qabna, wal jajjabeessuu qabna, waan hundarrattuu wal guddisuu qabna, walitti waanyuu dhiisnee, walitti hinaafuu dhiisnee isiniin jedha, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Deebisee ammoo tuyyuu ijoollee lakkoofsa kan kennu ergi Roozaa roobba lakkoofsa kan kennaan jettanii, lakkoofsa keessan isin naa barreessaa, barruudhaan naa barreessaa. Yeroo isaan dubbisee lakkoofsa keessan fudhadhee dileetti godhuu ni danda'a, akka namni tokko isin jalaa hin qabannetti jechuudha. Kanaafuu hadha hoo maal qabattee dhufte warri jettan, gaafii addaa gaafii isin na gaafattan yeroo hundatti jechuudha. Akkasuma hordoftaa fi kabajamtoota kiyyaa, yeroo baay'ee ani dubbii dhugaa jirtu takkaan isinii himuu barbaada. Garanaa garanatti illee wanni jechuu osoo hin taane, yeroo baay'ee Roozaa Kuulaniin hoo hiriyyaan kee tanteete hoo jettanii na gaafattan. Dhugaadha. Hiriyaa jechuun waa hunda wallaahi. Hirii namni wanni akka hiriyaa hin jiru. Hiriyyaan illee walii lama. Maaliif isin jedhe beektanii? Hiriyaan bakka an akka jedhe isin himu hin jiru. Zamana kana keessa namni tokkos ka amanamu, namni tokkos ka wanni jedhu hin jiru. Kanaafuu anaaf isin Roozaa Kuulanii maal taatee, Kuulaniidhaan wal loltanii, Kuulanii ergaan yoomiin sila gaafaan ani nikaa hidhatu maatii kiyya bira deemi. Orga gaafa ani nikaa hidhatu maatii kiyya bira deemitiin asitti homa takka anaaf Kuulanii waluu hin arkinellee jechuudha. Anaaf Kuulanii walitti hin dhufnu jechuudha. Walitti hin dhufnu, ani irraan beeku. Dhugaa isinitti hime. Kana kana jechuun natti ulfata, garuu isiniif hin hima. Anaaf Kuulaniin jechuudha akka itti wal jaallannu, obboleeyyan nuun jedhaa turtanii, baay'ee wal jaallannaa. Dhuguma namni akkanatti walitti bira nu arku, obboleeyyanii isin hundi obboleeyyanii, atiif Kuulaniin obboleeyyanii akkam naan jedhaa turtanii. Ani hiriyoota kiyya hedduu jira. Amma gaafa na dhukkubsadheetiin mana haakimaa cuusanii, rabbiin zajaa isaanii haa kafalu, nama hedduun na bira dhaabbate. Warra duraan waliin dalagee akka Muktaar fa'aa mana kiyyaa oolanii bulanii gaafa na dhukkubee daa'imni keenya irraa deebite. An garuu wallaahi isaan irra irra walirraa hin fagaanne xiqqishu. Akkasuma oosheen faatillee namni hunduu na bira dhaa, jaartii mukti walumaa hundattuu na bira dhaabbataa turanii, nama hedduudha. Kana kana jee wannan ani himu hin jiru. Namni tun tokkoffaa gaafa walitti anaa fi Kuulanii walitti dabalamnu, dhugaa isin hime, jaalala Kuulanii irraa hin kakka'ee ani akkan ta'e niin beeka. Akka mataa kiyyaatti jechuudha. Isiidhaaf jedhee waan waa hedduu arsaa hedduun kafalee ture. Nama hedduu addaan nu baasuu hin dadhabanii biyya wajjin jiru san keessatti. Kuulanii yoo isin hime, ani Kuulanii kanaaf Kuulanii seenaan kiyyaaf ka isii hedduu guddaadha. Waliin abbaan kiyyaa jechuudha, dhugaa isin hima, ani yeroo baay'ee addaan baanillee addaan fagaannullee, waan anaaf Kuulanii ani hedduu takkaan garaa na nyaattu, hedduu takkaan isin jaalladha, ammallee isii jibbaa isin qabu. Maali sababni warri jettan, sababa isiniif hin hima. Dhugaa isin hima, gaafa amma achi jirru, abbaa kiyya bira gaafa jirru, anaafis tana abbaan kiyyaafis waliin nutumee beeka. Dhugaa isin hima, wallaahi laazim, osoo abbaan kiyya osoo nama biraa taate, Kuulaniin osoo abbaan kiyya si dha'ee isii tana isatti hin beeka jettee ittiin maana dhahan jette jette. Kuulaniin na wajjin tumamtee, na wajjin wanni jettee addaan nu dhoogganii. Wallaahi fakkeenyaaf akkanumaan isin namni tokko ni jiraami, akkanumaan nama laalee baduma wayii nama fakkaata malee barumsaa miti. Kanaaf Kuulaniin seenaa hedduu waliin dabarsinii. Ani gaafaan isiidhaaf jee, gaafaan isiif biraa dhabu, gaafaan isiidhaa jedhee osoo hin nyaanne, isiin osoo hin nyaanne, osoo hin dhuyne oolee jiru jira. Nama dhiba. Seenaa hedduudha anaaf si Kuulanii, seenaa kiyyaaf Kuulanii akkan jedhee himullee hin qabu, akkan jee ibsuus hin qabu, natti ulfaata. Ani garuu Kuulanii waan godhe illee hin argine. Kuulanii waan ani isii godhe takka illee hin jiru. Ka manarraa fagaatteen arge. Ani garuu waan isii miidhe illee hin beeku. Kana miidhe hin beeku. Bilbila gaafan itti bilbilu bilbila narraa hin kaastu. Gaafii kana kaasu illee hin barbaanne. Yeroo baay'ee isin komentii Kuulaniinuu yeroo isin dhukkubisan illee Kuulaniinuu Kuulaniinuu jettanii wanni na gaafattaniif kanaaf gaafii kana isin deebisuu qabee hadhaan gaafa deebisuu illee yeroo baay'ee waan na gaafattaniif iyyuu hin barbaanne iyyuu. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, anaaf Kuulaniin osomaa wal jaalannu addaan baanii, namni addumaan baha. Sababni isaa namna dhibe. Sababni anaaf Kuulaniin addaan baanii anuu na dhibe, manaa booyii natti fakkaate. Ani Kuulanii tanaa jechuudha. Waan waliin jenne ni beeytan natti fakkaate. Hatta bira kunne jaarsi keenya tokko gaafa isin jettu ammoo ani jaaniin inni afaan jeen. Namni waan qabu dubbachuun bareedaa, ifa san dubbachuu ani yeroo baay'ee isinii galee ifa san dubbachuun barbaada. Nama dura taa'ee ifa san waan namni dharanarra kaa'ee yookiin nama sanirra dhara kaa'uu hin barbaadu. Ifa sani namnis akka waan ani hin qabne, waan ani hin beekne naan jiruus hin barbaadu. Naaf du'a. Niin lola, hedduu takkan lola. Ani anaa akkana asirra miskiinummaan argitan kana lafatti sikkiinaan. Maaliif sikkiina isiniin jaa? Waan biraatiin ammoo takka namaanis wal dhabee hin beeku. Akkaataa isinii hima. Akkaataa hin taane gaafa namni natti dhufe hin danda'u, amala addaa qaba. Namni akka namas tuquu hin barbaadu, namnis akka na tuquu hin barbaadu. Dhugaa isiniif himaa isinii galee. Kanaafuu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, gaafsanuu jechuudha. Jaarsa tokko heerumna gaafa waliin jenne, ani jaarsi kiyyaatti, ani jaarsi kiyya hin dhiisu, jaartii lamatti hin dhiisu, niin hinaafaan jedheenii ture. Akkas waliin turre, nama kana hunda gannee hoo duunes bakka takka duuna nama waliin jennee turre anaaf Kuulaniin jechuudha. Akkan jee isiniif himu hin jiru. Dhiifama narraa ta'a. Ani yeroo baay'ee isin na gaafattan viidiyoo kanallee waraabuu iyyuu hin barbaanne, iyyuu gonkumattu hin feene waraabuu, bakka hin barbaanne. Kanaafuu hordoftoota kabajamtoota kiyya, anaaf Kuulanii ani garuu waan isii godhe hin beeku, waan akkanumaan narraa fagaatte, waan ani isii itti balleesse hin beeku. Gaafa warra keenya deemte, gaafa warra keenya deemte wakaa maatii kiyya biratti illee natti aarte illee irraa hin beeku isiniif galee. Garuu nagahumaan achii waliin galee viidiyoo argitanii jirtanii gaafa naabbiin nikaa na hidhatu nagahumaan deemnee waliin gallee jechuudha. Achii as anaaf Kuulaniin hedduu takkaan akkan jee isiniif himu hin jiru. Bakka ni ulfaata, nama tokko gaafa baratanii, nama tokko jaallattee, gaafa tokko walitti dhiyaattanii dhabdu nama ulfaata. Achumaan kaasee ani micoo san baradhe, micattii Wallaggaa isaaniin baradhe. Isii saniin isiidha ka rabbii wajjin lubbuutti yaa na dhaqqabde isiniin jedhe. Ani Kuulanii asittillee isii waan saniitti walitti dhiyaanne malee waan nama biraatiin illee ka walitti dhiyaadhe hin qabu. Na dhiba, wallaahi baay'ee na ulfaataa, haasa'uu isin barbaadu. Kanaafuu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, dhiifama narraa ta'a. Warri Rooza Kuulanii na gaafattan na gaafatina, wayitii isin na gaafatta waa hedduu yaaddadha. Isinuu na dagatte bakka. Egaa isinuu na dagatte akkamiin godhaanis dagachuu qabaa miti deema. Akkasii. Kanaafuu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, dhiifama narraa ta'a. Insha Allah nama gaafa wal jaallattanii addaan baatanii nama ulfaata. Nama ulfaata hedduu takka. Ani akka mataa kiyyatti nama tokkaan takka hin jaaladhe, onnee irraadhaaniin keessarraadhaaniin jaaladha. Eenyumallee maan tane, wallahi nama gaafa onneen tiyya na jaallatte onnee san irraa nama jaaladha. Onnee qulqulluu saniidhaan naman amanas ittiin dhufannas. Anaaf Kuulaniin jechuudha. Uffata tokkoon uffannaa, kopheen keenya takka, borsaan keenya tokko, huccuun keenya tokko, waa hunda keenya waliin jennee, wallaahi laazim anaaf Kuulaniin jechuun hedduu takka wal jaallanna. Hedduu takka ammallee baay'ee takkan si jaalladha. Oo viidiyoo kana akka tasaatiin hin kalaatu taate atumaan narraa fagaate anaadhaa miti siin jedha. Kanaafuu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, isin gaafannaaniin gaafii kana isin deebise. Akkasuma yeroo hiriyaa teessan jaallattanii onnee ittiin kenninaa. Anarrattuu barnoota fudhadha. Anaaf Kuulanii hedduu takka waliin nu beeytanii, anarrattuu barnoota guddaa fudhattanii, anarrattuu barnoota guddaa argattanii jedhee yaada. Maaliif isiniin jedhe beeytanii? Daftanii nama hin jaallatinaa bakka. Gonkumattuu dhugaa isinii himam, nama hin jaallatinaa daftanii, onnee keessanii hin baninaa fi namni nama miidha. Gaafa nama jaallatte dhabdu hiriyyaan hedduu takka ulfaatti. Hiriyyaa jechuun waa hundaadha. Hiriyyaan bakka rakkinnatti hoo bakka kamittuu nama bira ka dhaabbattudha hiriyyaa jechuun jechuudha. Anaaf Kuulaniin Akkana wal goone akkanas wal daganna jedhee jiruu kiyya keessa yaadallee hin beeku. Hin beeku waan gandummaafillee jechuudhaaf gandummaan nu keessa hin jirtu nuti. Wallaahi gandummaa hin qabnullee. Ani kulaniin ganda isaanii ganda kiyya na wajjin baale na wajjin dhufte ani maatii kiyya wajjin na bira dhayxee an maatii isaanii bira dhaqee wallaahi ilmoo ijoollee Oromoo keessa gandummaan ni jirtillee jedhee hin yaadu. Ani guutuu nuun hin jaalladha. Hedduu na jaallatan dhugaa isinii himaani. Keessattuu ani ijoollee warra Harariin hedduu takka walitti dhiyaanna qaba. Hedduu na jaallatanii Harar irraa gaafa nan boo'eetiin hin jiru wallaahi bilbilanii Roozii maal taatee bootta? Bilbila kiyya bakka fuudhanii fuudhanii Roozii maal taate? Rabbii ijii maaliif bootta? Wallaahi ijoollee Harar yoo xiqqaate gaafa nan boo'e san gara nama 20 waliin naa bilbilanii na gaafatanii maaliif firee bilbila kiyya barbaadanii Rooziyee maal taatee bootta? Maal taate? Maaltu si dhibe? Maal gaafannu maali naan jedhanii akkasii na cinaa dhaabbatanii sanillee miti. Bakka kuulaniin akkanuma na jibbiteen si'a. Bakka hin beekne. Kanaafuu hordofaa kabajamtu kiyya hedduu isin jaalladha hedduu isin kabajaa viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan na tura hedduu mataan na dhukkubu jira amma. Dhugaa isin hima hedduu mataan na dhukkubu jira amma waan akkuma yaadadhe isinitti na dhukkubu jira. Na hitti hunda na qabee jira. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.